Ilmi namaa jaban ammaa kana keessatti yoo badii takka takka itti himte ka coraan isaa suukannaawee rifatu bakka shirkii kana hoggaa dhufte laaftuun laala. Gaaf tokko jee namni tokko ulamaa'ota warra dabran kana keessa niin haasawee jee darasootuma kiyyattiin haasawe. Bargaa waa'ee shirkii kana hoggaa nan barsiisu laaffisaniituma laalanii jee. Laaffisanii laalan miizaana irra dilas hin kaa'an. Kanaan gaaf tokko rifadheetiin yaaddawee akka nama yaaddawutti taa'aa jee. Maali sheekh har'a maal taate naan jennaani bari yaaboo munkara tokkootu arkame hin jeen jee. Maali munkarri? Bari shirkiitu ganda keessatti dalagame. Haa tana ni dammeessin hawaasni wallaalmaa akkana godha jeniituma cal jeen jeema. Haya ganama kaan isinaa yaddabee taa'u dhufa maal taate sheekhaa jennaan bar eda waan hamtuu takkaatu dalagame. Maali? Namaatu haadha ofii nikaa hidhate. Jeeje Allahu akbar Allahu akbar jee namni rifatee maaluma dalagaan akkana fokkotti akkamumatti wanni akkanaa taati jee ilmi namaa dachiin garaan galte jee la'allahu nin beekini jee jeroonni kun jeroonni kanaaf gaddee isii tanaaf laaftuun laale kun dubbiit hin galiniif jee. Akkasitti ummata diin kanaan fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Diin kanarraa nama bu'aa buufatu Rabbi nu haa godhu. Dhaamsa bal'aa dabre nu duratti keessummoota illee qabnaa. Akkasumatti sheekan keenya kaasiitiis wal duraa duubaan dhaamsa bareedaa nu dabarsanii Rabbi galata isaanii haa galchu. Dhaamsi reefu sheebbayaan asirratti ijoollee kana dhaamu jiranii fi manguddoo sun immoo hundattuu dhaaman numa gaya. Akkuma san jarri keenya Sheek Kabiiris dhaamsa bal'aa qabatee as ga'ee nuu dhaame. Obboleeyyan keenya warreen isaan dura dubbatanis dhaamsa bal'aa qabatanii asirratti dabarsanii Rabbi galata guddaa isaaniif haa galchu. Wanni amma asirratti dhaamnu gaa'uma xiqqoodhaa ta'a malee wanni takka illee ni nafne. Rabbi galata isaanii haa galchu. Insha Allah nama diin kanarraa bu'aa buufatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa dubbatu yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walhijaara alayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun jedha. Rabbiin aayata kana keessatti yaa ayyuhallaziina aamanuu je'ee ummata kana guutuun lallaba warra Rabbitti amane kana lallaba quu anfusakum waan jabduu Rabbi nu dhaamu jira lubbuu teessan tiisaadha jee wa ahaliikum lubbuu teessan qofaa miti maatii teessan aalii teessanillee tiisaa Maal teeysan dhiiroo? Naaran je'ee duubumarraan fide waan irraa teeysan kana ibidda jahannamirraa lubbuu teeysanii fi lubbuu maatii teeysanii tiiysaadha. Aalii fi fira keeysan, namoota itti gaafatama keeysan jala jiru hundumaahuu ibidda jahannamirraa tiiysaadha je'e. Ibidda kana wassafee himee ibidda Rabbiin dursee fageenyatti lubbuu teeysan irraa tiiysaa nuun je'u kana Achi fageessee aayata kana keessatti Rabbiin dubbate, Waquuduha annaasu walhijaara, ibidda jahannam kan qabsiisaan isaa dhagaadhaa fi ilma namaa ta'e kanarraa lubbuu teessanii fi tamaatii teessanii tiisaa. Ibiddiin jahannam kun uumameetuma jira. Uumamuma Rabbii tokko. Inni kuni ilma namaatii fi ibiddaan dhagaan qabsiifamaa jira Quraanni kun. Ibiddi jahannam kuni dhagaadhaa fi ilma namaatiin qabsiifama. Dhagaan kami kan ittiin qabsiifamu jedhanii hoggaa dubbatan, dhagaa namoonni asirratti gabbaru ilma namaa kanarraa gosa hedduudhaatu jira. Wa minannaasi man ya'budul hijaara nama dhaguma gabbarutu jira gaa nama kanarraa. Waa'een shirkiidhaa amma zabana boodaa kana wayyaawaan dhufte zabana as duraa faa wallaallee hoggaa ture namni rabbumaa fi waan isaa wajji gabbaramu kana walqixa laaleeti gabbara. Ilma namaa kanarraa nama dhagaa gabbarutu jira. Waminhum man ya'budu shajara nama muka gabbarutu jira. Ka nama yaamus numa jira. Ammuma ammaa nama horii gabbaru faa jira. Kara biyya Hindii kanatti aalama amma keessa jirru kana qilleensuma ammaa kanatti nama sa'a gabbarutu jira. Ni waaqeeffata sa'a kana akkuma Rabbii guddaatitti ilaalee hattaa seera mootummaa ka biyyattii saniitiin hanga namni horii tokko ofirraa achi dhawe itti gaafatamee hidhamu takkatti duuba. Kanaatu ture. Wallaalamaatu jira beer ummata keessa. Akkasitti duuba guyyaa qiyaamaa dhagaa namni gabbaru kanaa fi warra dhagaa gabbaru kanaan ibiddi kun qabsiifamaa jee Rabbiin. Dhagaan maaliif jecha ibiddaan qabsiifama? Badiin qabu namaa gabbaree jennaan namoota dhagaa gabbaru kana akka gaaritti garaa gubuudhaaf wanni ati Rabbi dhiiftee gabbaruu turte sumaa wajjin ibidda keessatti naqamtee hoggaa ja'an hedduu qalbii nama cabsaa beeka. Hedduu qalbiin namaa cabxe. Silaa wanni ati ulfeeyfattee kabajjee guddisuu turte san sii kabajamtellee wayyaadha. Kabajaa dhoorkee Rabbiin walumaanuu ibidda sanii fi nama gabbaru sanillee walumaan ibidda jahannamiin qabsiisa jedhan duuba. Alayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Ibidda jahannam kana gubbatti foolisoonni jiru jajjabaadha jee. Malaa'ikaa jajjabduu Rabbiin foolisaaf achirra kaayee qabi hoggaa jedhan ta qacamma goote. Dhawi jennaan tanuma dhoyte. Itti darbi jennaan ta itti darbite. Ta gubboo wahii takkallee sirraa hin qeeballe. Ta haasawa kee hin dhageenye. Laa ya'asuuna Allaaha maa amarahum. Waan Rabbiin itti ajaje takka tan khilaafne. Ajaja Rabbiin dalagi je'u qofa ka daleeydu. Malaa'ikota akkanaatu ibidda san irratti godhamee jira. Wahuma itti ammaraman dalaganii je'a. Rabbiin ibidda akkanatti hamaa kana lubbuu teessanillee tiiysaa, lubbuu maatii teessaniitillee tiiysaa jedha. Mee lubbuu teenya akkamitti tiiysinaa jennee hoggaa laallu duuba tikti namaa eessa keessatti jirti? Namni eessatti tiiyfama? Ilmi namaa bakka itti tiiyfamu Rabbii guddatti amanuu kana keessatti tiiyfama. Iimaana kanaatu nama tiiysa. Ilmi namaa Rabbitti amanuudhaan ibidda jahannam irraa tiiyfama. Balaa adda addaa ta duniyaa gubbaa deemtu irraa illee ilmi namaa wanni ittiin tiiyfamu iimaana kana duuba. Milkiidha wanni je'an. Yoo ol deemtees hin agartu, yoo gad deemtees hin agartu, gamaa fi gamanattis deemtu hin gartu, iimaana keessatti yoo taate malee. Milkiin guutuun ilmi namaa milkaawe, najjehe, nagaa behe, fatanaa dabre namni ka je'amu yoo iimaana qabaate, yoo Rabbii kana bare. Lubbuun ilma namaa ibidda jahannam sanirraa illee ka tiiyfamtu yoo Rabbitti amanee shirkii eeggate, tokkichummaa Rabbii kana yoo qabate, bakka iimaanaa kana keessatti dogongora hedduutu nama keenya mudata. Dogongorri hedduun nu mudatu nuti nama Rabbitti amanee hin jenna. Dhuguma alhamdulillah namuma Rabbitti amanee jiru tokko dhuguma nutiin kun. Haa ta'u osoo hin beekne dogongora hedduu keessa seena ummanni keenya. Dogongora maalii keessa? Dogongora shirkii keessa seenna duuba. Shirkiin himamtu tun dhiiroo amma zamana kana keessatti ni jirti. Eeyyee numa jirti. Dhabamtee hin dhabamne hawaasa keessa. Shirkiin tun dhiiroo dalagaa qofa keessatti jirti moo jecha keessatti jirti moo maal keessa jirti? Dalagaa keessattis ni jirti, jecha keessa jirti. Ilmi namaa shirkii tanarraa nagaa bahuun isaa akkaan hamaadha jenna. Akka lixii takka gurraattii ta deemtu, halkan gurraacha keessa ka deemtu, dhagaa gurraacharra ta deemtu akka sanitti akka isiin san hin mul'annetti dhokottee shirkiin tun seenti jenne dalagaa ilma namaa kana. Yoo ammoo shirkiin dalagaa keessa seente dalagaan san badde. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammaditti hoggaa dubbatu la'in ashrakta yaa Nabi Muhammad wallaahi yoo ati shirkii dalayde yoo Rabbi cinaa waa qabdee yaamte dalagaa tee guutuu si jalaa balleessina dileetuma goonaa jeetitti dubbata. Shirkiin tun akkamitti ilmi namaa ammallee keessatti argama? Ee keessatti argama. Waa yaamuu kana keessatti shirkii jiraa beeka. Yoo waan gabbaran kana keessatti, waan yaammatan keessatti, waan kadhatan keessa shirkii jira. Wanni bakka kana deddeebinee as jabeessinee dubbannu bu'uura wanni kun asirraa ka'ee waa tola. Hawaasa shirkiirraa walaba ta'eetu Rabbi arkata. Nama shirkiirraa fagaateetu arkata Rabbii kana. Shirkii fi dalagaa walii faallaadha. Shirkii dalagaatiin ibaadaa godha yoo jette nabiyyiidhaan Rabbiin akkana jechaa jira. La'in ashrakta wallaahi yoo sharraksiifte dalagaa tee si jalaa balleessinaa jee. Iddaa salaataatuma nuti soomanaatuma yoo shirkii dalayne dalagaan san fudhatama hin qabdu. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura. Ummata kuffaaraa keessa dhufe inni kuni namoota kufri irratti Rabbi gabbaru. Kufrumma qaba Rabbitti hin amanne iimaana kana hin arkanne qulfii iimaanaa kana hin fudhanne garuu dalagaa khayrii adda addaa dalaga. Akkam goona jaa Rabbiin. Kara dalagaa isaanii dhufneeti fajacalnaahu haba'an mansuura. Daaraa botoroo daaraa bubbeen fuute goona. Waa takka illee dalagaa sanirraa bu'aa buufachuu hin danda'anii jedha. Kanaaf shirkiin tuni waan Rabbi nama dhoorku ilma namaatirraa nama hoggaa yaammatu afaan isaa Rabbii kana yaamuu hin beeyneetu jira. Dogongoratee akkasuma bare hin beeyne yaa Rasuul na dirmadhu jaa gaamma namni kun gariin hoggaa haasawu yaa Rasuula na dirmadhu sayyidii abbiyyoo na dirmadhu yaa sayyida maarroo na dirmadhu yaa inni gaa hayaammatu bardeessee ilmaa Rabbii guddaa dhiiseetuma ka dafee rakkoo kana akka inni furu barbaadu sayyidii maarroo fi kana kanatti duuba afaan isaa fiiga duuba. Waan kana bar Rabbiin hin jaalatu. Rabbiin akkana hin jaalatu. Yeroo kadhannu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ashrafa khalqii Rabbiiti bar nabiyyiin kuni irra caalaa uumaa Rabbiiti. Yoo Nabi Muhammad ka yaammatu taate Rabbi sirraa hin jaalatu. Sirraa hin qeebalu. Yoo kaatee bakka waa laaltutti deemte bakka waa laaltu san bakka Rabbiin dhaqi jee san ajajinii beek bakka Rabbiin takka ajajuma mee Rabbi irraa dhufe ka Rasuula irraa dhufe bakka waa laallatan kana dhaqii laalladhu ka jee mee raguma xiqqaa tokkonillee nama namatti mullee yoo dhageenye ni jira wanni kanaa kun hin jiru bara wanni bakka waa laalan kana dhaquun nama ajaju hin jira hin jiru bakka sihrii hoo bakka falfalaa mee hogga takka dhiifamaa wajjin warri alaa haasoytan kuni sagantaa yookaan isiniifin dhiisa yookaan sagantaa tiyya tana dhaggeeffadhaa dafeetiin isin duraa fixa haasoon hin barbaachisa dhaamsa waliigalaa ka rabbii keenyaa kana dabarsinee ummanni nu dhaggeeffatuleen ummatuma tokko nuti nama hedduu nuti daddabru jira dhaamsa finnee dafnee deemna. Waa'een shirkii waan ulfaata. Ilmi namaa jaban ammaa kana keessatti yoo badii takka takka itti himte ka coraan isaa suukannaawee rifatu bakka shirkii kana hoggaa dhufte laaftuun laala. Gaaf tokko jee namni tokko ulamaa'ota warra dabran kana keessa niin haasawee jee darasootuma kiyyattiin haasawe. Bargaa waa'ee shirkii kana hoggaa nan barsiisu laaffisaniituma laalanii jee. Laaffisanii laalan miizaana irra dilas hin kaa'an. Kanaan gaaf tokko rifadheetiin yaaddawee akka nama yaaddawutti taa'aa jira. Maali sheekh har'a maal taate naan jennaani bari yaaboo munkara tokkootu argame inji inji. Maali munkarri? Bari shirkiitu ganda keessatti dalagame. Haa tana ni dammeessina hawaasni wallaalmaa akkana godha jeniituma cal jeen jeema. Haya ganama kaan isinaa yaaddawee taa'aa dhufan maal taate sheekhaa jennaan bar Eda waan hamtuu takkaatu dalagame. Maali? Namaatu haadha ofii nikaa hidhate. Jeeji. Allahu akbar Allahu akbar jee namni rifatee maaluma dalagaan akkana fokkottu akkamumatti wanni akkanaa taati jee ilmi namaa dachiin garaan galte jee. La'allahu nin beekini jee yeroonni kun. Yeroonni kanaaf gaddee isii tanaaf laaftuun laala kun dubbiit hin galiniif jedhu. Hundarra guddaa wanni Rabbiin balaaleffatee jibbe maali? Shirkiidha jechuudha durarratti. Isii guddoo tana laaffisanii isii badima guddoo taatee xiqqo tana jalaa tana waan hamtu beekaniif irraa rifatan jedhu. Wanni ilmi namaa irraa rifachuu qabu shirkiidha. Umriin zaman ammaa nuti kannamne umrii gabaabaadha. Umrii gabaabduu keessa jiraannu kana keessatti dalagaa yoo shirkii irraa walaba hin taane waa takka dalagee sirraa nafne daleeydi laffaatiin sirraa nafne ittin oolle harka daaraa hare hajaan san taha. Kanaaf hawaasni keenya eessatti duuba rakkoo if hiikkachuu qaba diinuma kana keessa furmaanni jira. Bakka imaanaa kana rakkoon itti hiikkatti milkaawe ka jedhamu namni imaana kana keessatti yaa ummata keenya yaa nama dhoysee kara bakka falfalaa deemu sihiriin haraam Rabbiin waa'ee sihiriidhaa dubbatee namallee hin darartu namallee hin miitu jedha hayyama Rabbiitiin malee warri immoo falfala naannaysu san ummata kafre kaafirtoota ka falfala godhachuu deemus ka sihirii nama godhee qabeenyuma namaatiif haa jecha wal dhabbii takka takkaaf jecha bakka falfalaa san dhaqee dhaabbatu ummata kaafiraa san duniyaa isaanii aakiratti jarri kun gurguree jira waan Rabbi duratti akka maletti duuba hamtuu isa gaafachiiftu namni kun Rabbii isaa dhabee jira namni bakka falfalaatti deemu duuba ilma namaatirraa nama dhokotee gara bakka falfalaatti deemutu jira kaan bakka waa laaltu deema duuba kaan bakka shirkii bakka waa yaaman kana deema kaan afaanin hoggaa haasawu usaa usaa jole callisaa hogga takka Kaan Rassuula yaammata. Barakaa Rassuuliin barakaa maarrootiin jee Dhabiuma kanaa arraba isaatirra waan kana godhe bakka kana deema duuba. Yaa ummata keenya, wanni kun hundi munkara Rabbiin jibbu. Nama dalagaa fi qulqulleessu Rabbi nu haa taasisu. Milkii guutuu argachuu ni barbaannaame. Milkiin guutuun eessa keessa jirti? Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah jechuu kana keessa jirti. Kalimaan tun kalimaa ummanni kuffaara Qureeshiidhaa kuni Nabi Muhammad wajji hedduu qabsoo wal qabuu turan. Jecha kana jechuu didan. Hiikkaa jecha kanaatillee ni beekan. Kana gaaf tokko mee Rasuula kanaan gizee hunda wal khilaafaan oollu haa walitti dhufnee wajjiin mari'annu je'an. Atillee waan nurra dhiibaa ooltu kana dhiisi, nutilleen mee waan takka takka taa jennu tan ni dhiifna, waliif haa galluuhii je'anii walitti dhufanii bar. Yeroo walitti dhufan kana Rasuulatti himanii itti odeeysan waa hedduu. Jalaa dhaggeeyfatee mee jecha tokko isinitti himuu je'een. Jechi san kami? Ka yoo isa kana qabattan akkuma jirutti ummata Arabaa kanaa fi aalama kana guutuu harka keessan jalatti oolu ka hooggantan Arabaa fi ajamni guutuun gibira keessanitti hin galchu tokko. Mee jecha akkasii san isinitti himuuhii jeen. Eeyyee nutti himi. Kan akkuma jiru quba shaniin itti farramuudhaaf deeman namni hundinuu. Ee kana nutti hime kanuma barbaannaa miti. Waa'ee dinagdee kana duniyaa namootu numa jaalata fakkaata. Guutumatti kana nutti hime hedduu takka feena. Kana hangumaas duraatu eessatti nurraa dhoysite maaliif nutti hin himne? Jeneeni bar. Hoggaa kana Rasuulli quuluu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah jeen duuba. Allahu akbar. Sata nuti dheeysinuu tanuma aboo gurbaan kun nutti taphataa jedhanii gaamma kaane aaranii birraa biraa yaan jaala. Wannummaan Rasuulitti yaamu kun bar dhugaadha. Milkiin ilma namaa isa keessatti jirti. Leeysat fil maali wal jaa sadarkaa qabaachuu keessatti hin jirtu milkiin. Milkiin qabeenya qabaachuu keessatti hin jirtu. Milkiin aangoo qabaachuu keessatti hin jirtu beeki. Rabbi sodaa keessatti jirti. Namni Rabbi bira kabajaa qabus nama Rabbi sodaate. Kanaaf munkaroota ammaan tana irraa haasamu kana akka gandaatitti diin ni qabna alhamdulillah. Sheekkan nu keessa jira. Akka ganda keenya kanaatitti sheek sulxaannis jira. Darasoonnilleen isinuma keessa jira. Rakkoo namarraa barattan hin qabdan. Rakkoo diin islaamaa hin qabdan. Diin isin keessaa maddu jira duuba. Diin kana biraa beelahuu dhiifnee gara amantichaatti as deebinee quraana kana lafa ni qabsiifna moo kam jettan galdana. Namaa waa lafa qabsiisa malee wanni takka isin lafa ni qabatti. Diin islaamaa nama lafa qabsiisutti haajamaa bara. Arra dargaggoo diin lafa qabsiiftu feena nuti. Rabbiilleen sanuma jaalata. Akka reefun tana Sheek Kadir kaasee haasa'u jirutti jarrilleen deemanii jarri mootummaa diin kana dhiibaa hin jiran egaa beekama mootummaan amma jiru diiniif irree ta'ee cinaa dhaabbachuu jira. Galata guddaa haa argatu. Ifumaaf dalagaa bara ifumaaf dintuma lubbuu isaatiif yoo diin kana dhiibate innummaan bar nama dhawamaa bara. Mootummaan ni hafa. Diin ka rabbi guddaatii mire haa ta'u mootummaan ammoo kabajee isinis warra amantii kana aangoo kanneefi karaa sirriitiin akkana deema ji'ee bar kabajaa guddaa diiniif kanne. Innummaanuu dhufee maal jechaa jira? Aadaa fofokkottuu amantiin nutti himtu ka duraan irraa dhaga'uu didne kana balaaleffanne. Wanni amantiin himtu sirriidha. Wanni san lafa yoo qabatte nagayni dhufa. Hin gartanii? Social media kana gubbaa ammoo wanni deemu hanga namni safuu hawaasaa cabsee uffata uffatu kana dubartiinis jilbaa olit deebitee dha uffattu karaa irratti hoggaa harkan qabanii karaa hidhaa ofu jiran. Warra rama mul'isee deemu warra mataa qullaa deemu kanallee lallaalaatuma bira kutan ka safuu balleessu kana qabu jiranii bira jala deemu jiran. Warra aadaa ummata kanaa laaqee akka hin taane ta'e. Kanaaf nuti hawaasa muslimaati. Hawaasa diin kanaan hoogganamu, hawaasa Qur'aana kana yoo dhaga'ee deeme milkaa'u, hawaasa yoo Qur'aana irraa garagale, yoo Qur'aanni nu keessatti bakka dhabe, yoo Qur'aanni nu keessa miizaana dhabe, hawaasa diini duniyaan kasaaru tokko taana duuba. Mee hawaasa diin kana gadhaabe Rabbi nu haa godhu. Namoonni as nu dura dabran yeroo dheertuu deeman ilmii barbaadan. Ilmiin qaaliidha. Namoota jaalatuuf Rabbiin kanna. Diin qaalii kana qabaannee jiruu fi du'aan karratti jiraannee irratti duunee Rabbii wajji wal qunnamnu kana nu keessatti lallaafee muuziqaan ganda fudhatee akkasuma munkarri adda addaa ganda fudhatee osoo manguddoon jajjabduun gandaa jirtu osoo abbootiin afooshaa jirtu osoo sheekkan jiru osoo koreen majlisaa jirtu. Sababaa wal dhaga'uu dhabuudhaatiin osoo dargaggoon amantii jaalattu jirtu, osoo hawwan amantii jaalattu jirtu jirtu, osoo shamarran amantii jaalatan jiranii nuti amantiin dhugaa isa laaffattee bakka dhabdee munkarri lafa qabachuudhaaf hoggaa deeme salphinni kanaa achiitu numa jira. Hawaasa muslimaa ka quraana kan hordofu taanaa quraanni hoggaa nu bira laafaa ta'e mee hiikamni keenyaa maali? Mee haa lafaa kaanu haa dammaqnu. Dammaquu nu barbaachisa ummata keenya. Quraana kana jiruunis du'aanis qabannee irratti haa jiraannu, isumarratti haa duunu. Dargaggoo teenya lafaa kaa, walitti dhufaa, ijaaramaa. Imaamaa wajjiin, darasoota jiru wajjiin barnoota keessan gad dhaabaa, barumsa itti fufaa. Namni waa baratee fi ka waa hin baranne akka halkanii fi guyyaati. Garaagarummaan isaa kanuma. Nama waa hin baratin wanni isa elmachuudhaaf deemu waan laafaadhaa miti. Sheyxaanni isa jallisee karaarraa baasuu deema. Dergaa fi balaa qalaan isa elmachuudhaaf hooysitee jala deemtee elmachuudhaa deemti. Akkasii bara. Nama meeqaan nu nyaate hin beektanii? Qarxaasa namni si awwaale sirraa hin baasaa maallaqan gara as kenne namni nuun jeen jiru. Bishaanin asitti sii baasa re'ee gurraattii akkanaa qopheessii jee namni waa sirraa qalate hin jiru. Laafaa bara isin elmachuun kun bara nu kana fa jibbaa bara amma namni akkasii waa elmu san nuti ammas jiraachuun kun gara gubaa bara nuti isin waliin dhiyaatuun kun ni aarsa nu jalaa dammeessan jedha. Silaa hoo namni waa'ee muka hoggaa hin jiraanne akkam godha bar boonumarratti ilmaa laaftuu takka laalee harkisee karaa itti barbaadu san itti kaan falfala akkana akkanaa sii godha maallaqa akkasitti duba namni rakkoo adda addaa keessa seenee jira. Kana hundarraa hoo ba'aa buusee Rabbiin Rabbitti amanaa kalimaa tana qabadhaa keessaa gubbaan diin kana hordofaadhaa nun jedhe. Misooma keessan guddisaa, ibaadaa masgida keessanitti koottaa jabeessaa, tokkummaa amantiin isinin jettu qabadhaa wal dhaga'aa deemaa, waan biraa takkaaf hin awwaatinaa salaata jabeessaa nun jee Rabbiin maal balleesse? Maal nu balleesse jaran? Achi gadi na dhaga'u jiran haawwan keenya. Waan hin jiru kana dhaga'u jirani. Haawwanni dhagaan hin jeeban. Sa dhaga'u jirra haa jedhu isaa kaasa. Dhaga'u jiranii irraa himuun maal barbaachisa? Dhaga'u jirtan haawwan keenya. Akkana jaaga. Rabbi sinaa milkeessu. Akkasitti mee waan faallaa amantii keessa ni baana warri jettan harka ol qabaa mee achirratti hin du'aa takka isinii godhee dhaaba. Munkara itti tumsinee gandaraa ni balleessina jettani. Munkaraaf hin tumsinu. Munkaraaf ni tumsina moo hin tumsinu? Munkaraaf hin tumsinu. Balleessuu irratti walii tumsinee ni balleessina. Quraana kana lafa ganni dhaabna. Karaa amantii, karaa quraana qara'uu, karaa diin barachuu, karaa ibaadaa. Qulqullinni dachaanaame. Harka ol qaba akkasumatti. Bishaan dhabne jettan eree funtan. Isinii waan kana diin gad dhaabna jee kana akkasitti bishaan Rabbi isinii haa baasu. Madda ajaa'ibaa Rabbi isinii haa baasu. Quraana gad dhaabuu irratti kan isinii baasu biyya. Yoo quraana kana kanuma lafa keessanii akka dursan gootan an du'aatti jiru hin qeebalamtu. Quraana gad dhaabne eega jettan bishaan Rabbi isinii haa baasu. Bismillaahi Rabbi isinii haa baasu. Ganda bishaan hin qabne deebisa dhufne ganda masnoodhatti Rabbi nu haa fidu. Ganda kanaa bishaan baheefi isaanii quraana gad dhaabe akkasitti karayyuu masnoon keessaa olii gayyaatu. San Rabbi olin nu haa fidu. Ni danda'a Rabbi isinii haa baasu. Bishaan Rabbi isinii haa baasu. Bishaan ganda gahu Rabbi isinii haa baasu. Ka dhunfaa Rabbi isinii haa baasu. Akka waliigalaatti obaafattan Rabbi isinii haa baasu. Quraana gad dhaabuu kana Rabbi isinii haa laaffisu. Bu'aada seentanii jirtan reefuun tanaas ahadiisa nama guutu Rabbi isin haa taasisu. Kanaaf inshaa Allah khayrul kalaami maa qalla wa dalla alal maraam. Caalaan haasawa waan gabaabbatee waan deemuuf san ibsuutu gaariidha jedha. Haasawa dheeratee bu'aa hin qabnerra haasawa gabaabaa waan deemuuf san bayyanseetu bareedaadha jedha. Ulamaa'in hoggaa haasawanii asumarratti gabaabsina. Inshaa Allah namni duuballee hafee jira. Nama waan dhagee kana waan jedhamu kana itti fayyadamee galmaan gahee haa gammachuu guddoo loobuun dhufu Rabbi nu haa taasisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Alhamdulillah rabbil aalamiin.